irratti guddadhe allaqaan jijjiiramne jijjiirran ayyeera gaasaa naa kennu maal jedhamu si kenna irratti guddadhe kun anaaf ragaadha turbe maayikii qabadhu madaamis turte ayye ragaa naa kennu kan maal jedhamu ragaa siif kennamu si irratti dhalachuu kan keetis irratti guddachuu eedis Suraya balagisi harre turbe madaamis bira jirti ati dhokattee dubbatiin telefoona sirraa fuuti maayikii qabadhu dhaggeeffadhu elfuudha yoo isheen deemte bakka suuqii muulii minaamna deemte dubbatta biraane ragaa maali la hola baraarote waan nyaattu qabdu waan dhudhuun qabdu as baatee deebiti والله وانا مركان كمان من دفزت والله انقبض مشان سمية كينيا حبيبتي نوي ورا ميديا ورا لقاي جاللا كبجان ولينياتي ولينتي كدسا ولينكودتي جيرين ساجراتا ادي امنتي كريستانا جراتا نرا فغادو انا امنتي مسلمان جراتا نتجات ما في فلاور سيري اشتغلي مالي يلا مو ورا ميديا كنرا amantiin kee akkas ta'ee ati akkas taatee ati akkana taate ati immoo yaa meecarrashaa gaafa miidiyaa kanarra dhuftu waa'ee amantii Oromiffaa nuuf hin kennitu haa bibitti abdi liqeeffannu salaamu alaikum yeroo too walumaa kabajnee waliin jiraanne waan gaariidha mee qoy tasgabbaa jeta kaartanii nuta warri raasnitaan dubbatu Abdul Fattah bataayiru si kan batee caaraa yeroo malee hola ani gar hola jechuun arraba miti ijoollee Yesuus hola isinii hola dheeraa isin hola taatanii irtanii hola arraba miti bar nante raa hola kan gadi baatee nama rafita miti maan nama rafitaati gadi baatee hola arraba si allaalee akka macaafate la hola guddoodhaati sitti dhima amaanotii kee keessatti jecha amaanotii keenya hin tuqini gali mana kee taa'e مشرف هو أبدا جارسة كي قافت وش تاسبوران كبابر مامي تيا جارس باسبوري قافت تدي سيا مانو تينا ما هنتوكني إيش إيه قال لي مانا كيتا بقى جولان مرة برسيسان ورّي أشي كيسة توري أتي قدي باتي قفا وننا ما عرفت معلوم ما كنا ما عرفت تسقبا إيش تسقبا بريدو تيا لا ما في تسقبا وسلا مانو تي كينيا منا قبا شانتي استرجاجينات أكو ورا أماية كأني دري أكو تاني روي كتير لا أردلال تاز لا أنا بدو قد إيش أنا بر مسكين ما كيسان كان اللالي كل فاسي فان هاسي بر هنجي كان هنجي الربا ليتاني هنجي كان ديبي ما كنني هنجي الربا ليتان مسكين نسي هنجي دي باينا ما رفسوشي مسكين نوي مكيني ودفني أنا بقول جناك كأني نيش يوم به نلال في ربي أمن تاس إسلام ما بدي باينا ما رفس أنا كسيت أنا مالين بدي باينا مرة سيتو باينا ما رفس مالين إسلام نبايع دابة تسي بتشمت ما تسقب بريدو هي إيه قادي باتينا ما نرفسين ada بدو تايم ما نكى كيس إيش ما تسقب إلى بلوتك يا كريستانا يو ديفيد أبدا نما نرفسو ولا لما اسم دائما متي بر عمري كده صدق كنتر تكون تحسن ويشول سموك سنة كمان تمتي أكنا مما تتي هجتشيسا كاتي سنة تمام نعرفتي نتايتي تمام إيش إجول لنمي تقصينا ديكا نمي تقصينا لمنا تسكرتي دانتاينا تاسا يو ديفي كباتي وكانت تجلجل أمانتي كان يكيس السنيني قالي منا كيتا mana kiyyan jira bala lan jiru tasgabba mana taa jechuun ka gadi baatee nu narrabsin ka wantu singa hin qabdu musharafa waan de jaarsa kee qabdu min dandaa'e boleetii kiyyaan sin kabaje bar wallahi sin kabaje nan kabajin amantii kiyyarratti nan kabajin ishi kabaje ofitti guraddu ayo waan akkasii tasgabba himee tasgabboofte ijoolleeni baay'eetu jira sibichee miti amma ishi ta islaamee jira islaamaan muftii isaaniiti mama zinaa waa'ee kiristaanaati gadi baatee nutti muudhaaf ol gara gaadatitti ishi gifti kiilomee tasgabba iban taate la maafina tasgabba dabadhu taa'eeti
Kana hunda hanga arraba si ergu. Maalta yoo Arrabsine ol deebii nurra ol deebii. ijoollee jaartiin maal taate? Mijaa gurri si dhagaami. Gurri si dhagaami? Na dhagaa'e. Hayyee erga si dhagaye ati ortodoksiidha mi? Ortodoksii nama narrabsu bar. Nu narrabsine jechuun si baadhee si narrabsine situ bayeetoo laayikii nurratti godhee arrabsa. Ammallee si narrabsine bareedduu kee gaafii si gaafadheef deebii ni qabda. Waa'ee amaanotii keenyaa dhiisi ati. Laa deebii ni qabda moo hin qabu soo jette wallaahi sin dhiisa nan qaba soo jette sirraa hin furadha bas. Tolumaatti beekti. Mujaalaan bayaatitti laalii takka warra ballee walirraa liqeeffatan uummata of danda'ee arraba nama arrabsuun bee. Astaghfirullah lazim. Walirraa liqeeffatan mana keessa ta'anii baga buute. Eshi zimmita mircaa. Tu muslima dami. Barabar semua ni. Ijoolleen diri dhangalchi nama barakatuh. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu nagan? Raya alhamdulillah. Pareda jawab pareda terus tak Allah jawab belum sih. Kali siapa boleh jawab? Insyaallah. Walau jazak Rabbi siapa boleh jawab sih. Ijoollee kiristaanaa gashaashee warri mandara qabdan. Waan akkasiitii namni tokko gaaffii yoo nama gaafate arrabaan namaaf hin deebisina. Wallaahi arrabni isinumayyuu isin hin fayyadu sin miidhamaanifi namni tokko amantaa bakka bu'eetiin akkuma namummaattuu nama arrabsuu hin qabu. Ana waa tokko naaf hin arrabsitanii waan tokko narraa ni daatanii arrabni si jammar ijoollee kiristaanaa nama furdisan viitaaminiidha malee namiidhee hin beeku. Garuu isinitti cubbuuta akka macaafattii illee namni mirgaan isin rukute bitaatti kennisin jedha. Waan san qabadhu deebi malee arrabaan hin deemina. Yoo dandeettan deebii deebisa. Garuu immoo akka deebii deebisuu hin dandeenye ni beekna. Maaliif kan isinumti hubadhaa inneen malee waa sanirraa barachuuf miti. Yookaan immoo namoonni haa hubatu jenneeti. Maaliif akka ortodoksiin amantaan taane akka Yesuus waaqan taane akka inni ergamaa ta'e akka Yesuus irratti jiba keessan nuti isin beekna. Garuu kan illee haa hubatuuf malee jechuudha. Isinumti immoo kanarra jirtanillee hubadhaaf malee ija banadhaaf malee nuti waan nun kaffalamu. Sini galee? Kame? Oh. Jirtaay. Akkamiin ji'a? Nagaagalata waaqaa slolas miti tasgabbiidhuma nani waan xiqqoo sitti dubbadha. Eenyusa? Nama beeku fakkaata. Soorattiidha sin argan jirtu? Ayyee. Lola sadoon taane Lolas miti laalama sooretti kiyaan illee sagantaa mataa kiyyaan qabaa. yaa Ani sa'aatii kanatti immoo gorsas miti. Dhaggeeffadhu kaal tokko. Gorsas miti, yaadas miti. Sa'aatiin kun sa'aatii gaafiif deebitii. Wanti ani irra jiru san irratti deebii itti kennuudhaaf yoo qophii taate fi islaamummaa rawaa islaamummaa gaafachuudhaaf yoo qophii taate. waa'ee sin gaafadhu gaafii mataa akka qofa woo barbaadina gaafata sin Waa'ee dhuunfaa kiyyaa gaafatuu hin dandeessu kaa yoo waa'ee amantaa ta'e sirraa qeebala. dhuunfaa miti waan dhimma dhuunfaa maa rakkadhe si gaafadhaa dhoko. Gaafiin ta'e maali ree? Gizee baay'ee jechuudha. Ati kana akka waggaa kanaa kan guddatte kanas geecha amantaa ortodoksii keessatti baatee maa adabattee hin teenye amantaa kee keessa mana kee godhatte ol deebi'i. Sooretti kiyyaa malaalechuudha bakka kanatti ilaali. Mana kee keessatti Bareedduu dhaggeeffadhu. Pirogiraamii keenyarra bahaa jirta. Yoo waa'ee amantaatirraa ta'e gaafii gaafadhu ustaazonni ni jiru si deebisuudha. Yoo gaafii nuti gaafachaa jirurraa deebii itti kennuu dandeettan dammoo deebii itti kennuu dandeettan isin yaani nuti qophiidha gara lachuun gaafadhaadhaa isin hin jenne gaafatamaadhaan isin hin jenne filannoo kan keessan filannoo isin kaa'eera. Sumayyaan asirra hangana turte waa'ee sumayyaa sin dakalu waa'ee zinnaash sin dakalu. Waa'ee nama dhuunfaa abalu akkana ittiin dubbatin abadana jechuudha. Waa'ee Abdulfattaas yoo ta'e dubbatuu hin dandeettu. Waa'ee namarraa dubbatuu hin dandeettu. Waa'ee amantaarraa yoo ta'e garuu dubbatuu dandeetta. Mirga guutuu qabu. waa'ee namarraa hin dubbanne obboleetti kan Ammallee waa'ee zinnaash dhiisi waa'ee sumayyaas dhiisi. Gaafii gaafatamte irratti deebii kennuu dandeetti bas. zinnaash ati kalecha bakka turte kan hin beekne. Ani zinnaash miti deemi zinnaash gaafadhu. Ani zinnaash hin miti. beekne harreen beeku borurree bakka dhaquun beeku turtii gaarii siif haa ta'u. Ani zinnaash miti galatoom.
akkasi. Rakkoon keessa maal isin fakkaate yeroo baay'ee miiraan kan deemtan akkasittuu beentee isinirra wayya beenten akkami macaafa jallastullee ragaa qabattee deemtan gatee isaa ta'u garuu kan ortodoksii rakkoon ishee maal isin fakkaate ila waan qabattan san waan qeesin isin jedhamu fakkeenya wallaahin gubaa'ee tokko galgala yoo teennu ሰዓት አከራት እግዚአብሔር ፍቅር ነው ጀዳኒ ማድረሰ ፍለተኒ እግዚአብሔር ፍቅር ነው ለኛ ብሎ እንደዚህ ሆነ ያከነተ ኑጀቸ ገደቤ ኑጀቸ ሰቀለሜ ኑጀቸ ሂደሜ ኑጀቸ ብስማሪ ዳንቱማሜ ኑጀቸ ዱኤ ዱኤ ሞዬ ከ ዋን ኪጂባ ከነ ኑ በርሲሰኒ ሰዓሰዲ ጉባኤ ረገልገለ ገልገለ ህሪም ከን መከነ ከነ ኑ ጎደ የቹድ አቺ ቡላ ዋቱ ኮ ቀበነን ገሉ ምክንያቱ ረጋ ማለ በርሲሰኒ ዱቢን ሳኒ ፋዲ ደሙ ፋዲ ዱማ ሀፋ ጉራ ነማት ትንሲን Ragani ijoolleen kan maqeessin isaaniin jedhe isa fudhatanii deeman malee kanuma daaqonni isaaniin jedhe isa fudhatanii deeman malee kanuma sabaakiin isaaniin jedhe isa fudhatanii deeman malee ragaan macaafa irraa fudhatanii deeman. Beentee caalaa ortodoksiin macaafa 80 takka qabdi. Beenteen 66 qabdu malee 81 san akkasumatti fuudhanii deemanii macaafa dhalattoo jedhamu jala jira jechuudha. Wala masgaba tsalooti ortodoksiin deebii qabdi maali hundu hatta ergamtoonni illee macaafa mataa ofii of danda'e qaban isinii galeera miti. Kana keessa kam anfazanii kam qabatarree isa keessaa dubbiin dhugaa yoo jiraate waan shashaneen san keessaayyuu Yesuus ergamaa Rabbii ta'uu yookaan immoo akkuma macaafa dheetti ergamaa ta'uunsaa waaqayyo tokkicha waaqessuunsaa soomuusaa waaqayyoon kadhachuusaa gara Rabbii tokkichaatti si waamu gara waaqayyoon tokkichaatti si waamu saatto ichi jarugaan isin horra keessanii Yesuusin xiqqeessitan nuti barosoo sin kassasne akkuma seeraatti tu sinirraa kadhaan nu beeka isa akka amantaatti tu sote sumayyaan akka neettani osoo firdibeeti nageessitani ani waan macaafarra jedhu sana Yesuus ergamaadha Yesuus garbicha Rabbiiti macaafuma jedha Yesuus gara waaqayyoo tol fudhatame ofiisaa iyyuu waaqa qaba Ishentu amantaatti keessan jettanii osoo nakasastani natu sinirra aana mikinaatu ani kan macaafa jedhu sana fudhadhee deema isimmoo macaafarra kijiba keessanii osoo inni garafameera yeroo kuma jaaf dhibba jaaf jaatamii jaa beebii seetanii Yesuus kan isinii garafamu daa'ima xiqqoo isinitti fakkaate kan qunxuuxamu daa'ima qunxuuxxee guddistutti fakkaate inni kan siif garafamu hancufni irratti tufame zubaala qoshaasha seete kan Yesuus hancufni irratti tufamu jechuudha isinii bar kan Yesuus xiqqeechuu nuti osoo hin taane jechuudha. Sinigale Yesus dhiigeera horii qalamu sinitti fakkaate kan dhiigan moo qeerraa bakka horiitti qalansan sinitti fakkaateen kan Yesus xiqqeessitan nuyi miti barisin kan Yesus xiqqeessu nuti beekaa caalu siniif jenne jechuudha moo dhiiga hawwitan yoo dhiiga hawwitan yookaan dirree lolaa dhaqa yookaan naqa hoolaa qabaatu qala malee Yesus zubaala miti kan qoshaasha irratti tuftanii jechuudha Yesus daa'imaa miti kan qunxuuxxanii guddistanii jechuudha yeroo kuma jaaf dhibba jaalakkii kaayii si fayyisuuf jecha siif jecha garafame of saqqale maal uffata fannistu seete kan Yesuus saqqalam uffata aftee miicita sitti fakkaate gowwaa ummata gowwaa sammuun isaanii yoomuyyuu hin banamne wallaahi ummanni kun isa macaafa dubbisinaa macaafa dubbisoo wallaaltanii akkuma namummaa tanatti sammuu teessan tana banadhaa akka namaatitti jechuudha yaada mee Yesuusin kun kan waaqa ta'e kun garaa dubartii keessatti dhalatee garaa keessa kaa'amee harma dubartii kana hodhee nyaatee dhugee fincaane rafee dhuguma waaqa ta'a dhiisimee macaafa dubbisuu arga wallaalte daandii xiqqishuun taphatu kun dhuguma waaqa ta'ameeti yaadi namni udaanu namni nyaatu namni dhugu namni fedha qabu sinii galee Yesuus maan fuudhii yoo jette Yesuus bichaa miti kan hin fuune baay'umatu jira namumti keenya yoo jechuudha namni amma sa'aatii kanarra jiru jireenyi qaala'uu dhiisee qaalummaa jireenyatti kan fuudhin kan du'ellee heddumatu jira sinii galee Yesuus abbaa malee dhalachuun waan adda isa godhu miti mikinaatu kanaadhaaf abbaan qabneen jira akka macaafatti dhaloota iyyuu kan hin qabne jira jechuudha kanaaf jecha Yesuus abbaa malee dhalachuus adda isa godhu isin kijibarra keessanii kunillee waa tokko isa godhuu hin danda'u jechuudha sijjammar Yesuus kan kijibarra kaa'u osoo hin taane isiniidha kan dharaan amanaa jiru osoo abbaa feete kasastanii kan isinirra aanu nuyiidha mikinaatu nuti kan macaafni jedhe fudhanii deemne malee kan qeesii yookaan paasteriin kijibanurra oofu farsoo ofiitiif jecha qeesinillee damooza ofiitiif jecha sinii galee taskaara nyaachuudhaaf jecha kan kijiba kaa'u jaraadha malee nu miti sheektota miti ummata musliimaa miti ummanni musliimaa yoo sin barsiisu daangaa godhatee sin barsiisa malee amantaa namaatitti nuti hin buune ammas bu'aan jiru kanan jedhe kana keessa yoo kijibni jiraate natu bahee dhiifama sin gaafata. Waan akkasiitidha waan nyaa'u yoo deebii dhabdan arrabaan hin deemina. Namni moo deemi seenne tanan deebisa deebii yoo jettu kara seera qabeessan kootu dubbadhu.
isin faana kolfuun koo yeroo dhabuu kan koo miti isinii galee isin kabajuu godha. Kabaja namni isinitti kaa'e moo isinii ofitti kaa'adha. Sumayyaa. Oo bareeddu. Maal wantoota adaba godhadhu taa'i? Silaa deemtee malee inteechuu dhiistu maali Muhammadi oduu hudduu ta'e dhiisetoo oduu afaan kirraa immoo si keessa gadi yaa'u kana si sale. Baalake. Kuusa kan akkanaa kana gadi. Ummata baalagee ummata ilaa. Namni Oromoo tokko amantaa miti namni Oromoo tokko safuu beeka laala. Ummata safuu hin beekne baay'inni keessani jechuudha. Gommee nagaa jirtu? Nigee akka fayyaadha. Sagaleen kooma dhagama jedheen yaada. Akka jara kaanii miti ni dhagama. Okay, yaa waa'ee amantii irratti kirikiriirra jirtu. Hunduma isaa argiteerta akka yaada kiyyaata kan fudhadheetti. Waa'ee Yesuus irratti Yesuus akkamitti akka dhalate beektu hundi keenyayyuu beeka. Musliimnis Ortodoksonnis beekani. Maaliif walitti dhufeenya dhiiraaf dubaraa osoo hin taane hafuura qulqulluudhaan gara Maryam keessatti akka uumame hundi keenyayyuu beekna miti. Amanti waa'ee dhaloota Yesuus Kiristoos barsiisaan jiru. Miknaatum dhalachuu Yesuus bichaanii isin hin dinqini. Namni abbaa fi haadha malee dhalatee jira. Waa yoo fudhanne dammoo Aadamirraa dhalatte Addaam yoo fudhanne biyyoorraa uumame akka macaafattuu dhaloonni uumamni ilma namaa karoota garaagaraatiin jira. Kan Yesuus bichaa adda gootanii akka birqiitti naaseen Rabbiiwwan kana caalu waa hedduu qabatee jira jechuudha. Kanaaf Yesuus dubbataan jiru. Yesuus ikkoo ergamaa ta'eetu osoo dhalatee jiruyyuu ergamoota keessa wanti adda isa godhu waan tokko duwwaadha. Innis ergamaa ta'uusaa amanteerta mi'ati? Ergamaadha. Akkamitti ergamaa akka ta'e beektaa? Seera uumamaarraa macaafa keessaa gaafa deemtee dubbifatte. Seera uumamaa keessa hin jiru waa'ee Yesuus. Waama Yesuus achirraa hin ka'a. Achumarraa duubarraa hubachuu qabda. Jalqaba iddoo siif gale dubbachuu osoo hin ta'in. Hin jiru maqaa Yesuus waamee beeku seerri uumamaa. Maalummaa isaa baruu qabdu. Achi keessa hin jiru saaraati yaa dogongorteerta. Yesuus ergamaadha ee dhugaadha ergamaadha garuu moo seera uumamaa Yesuus yaada. Ergamoota keessaa kan adda isa godhu garuu du'ee iddoo awwaalcha saniitii ka'uudha. Ta'ee gara abbaa deemeera. Mee bakka sanitti ragaanaaf kennime ragaan keessa. Ragaa macaafa qulqulluu keessa ka. Dubbifachuu dandeessa. Baasii dubbisime. Ergamaadha ergamaa kun. Har'a moo ergamaa duu erganneerra ka'a. Tamasgeen guyyaarra womaa adii erganna womaa haree waan. Tiksiisaa baafadheensi dhufa ishee. Tiksiisaa baafadheensi dhufa garuu ergamoota keessaa kan adda laal saaraati waan uummata irraa adda si godhu keessa baga Waaqayyo du'e hin jenne ishii sassalphina. Ergamaan illee du'e yoo jette rakkoo miti haa ta'u be. Yesuus Kiristoos ikkoo foon uffachuunsaa maaliif biyyi lafaa kun waan hedduudhaan dararamaa ragaa malee dubbatiin kan saaraati ragaadhaaf duratti seera uumamaa seera uumamaa yoo Yesuus hin beeku. Qoy kanaaf jedheeti foon uffatee biyya lafaarra dhufee warroota duukaa isaa dubbu'anii barsiisaa ture akka namaatti foon guutummaatti nama fakkaatee nyaatee dhugee. Innuu nama bifti yaman taate. Nama miti namni akkamitti hafuuraan uumama. Waaqayyo ni dhalata. Waaqayyo ila akkas jedha jalqaba irratti sagaleen bishaan ture bishaan sanirraa kan ta'e bareeddu kee dhaggeeffadhu Waaqayyo ni dhalata. Hin dhalataa miti bar uumama jalqabu. Waaqayyo ni dhalataa sin jedhe hin uumamne ni dhalata ija sagalitti maaraan deette maal taate isaa Waaqayyo ni dhalata. Hin dhalatu garuu biyya lafaa fayyisuuf jecha. Ila yaa abbaa kan ilmaa hafuura qulqulluu kan jedhame sun sadeen waaqa tokko jedhe garuu injiru wallahi ilmis hafuurri qulqulluunis inni tokko waaqicha tokkodha si gade hafuura ta'ee nama ta'ee haa dhalatu malee inni ofii isaatiiyyuu waaqa. Saara tasgabbaayisaa karaati jette hunduu kijiba injiru macaafarra yoo jiraate natu dhiifama si gaafata baasii dubbisi. Eshi rakkoon qabu si baaseen dhufaa. Garuu Yesuus Kiristoos foon uffatee haa du'u malee ofii isaatiif waaqa. Hafuura qulqulluudhaan dhalate. Waaqayyo nana kunaan jettee duratti margamaa itti dhiiskaa dubbisi jala badaara tasgabbaayi kanuma dubbatti irratti ragaa fidadhu gootu
walitti Ila akka ergamaatti yoo fudhanne ergamoota keessaa kan adda isa godhu du'ee du'a mo'uu isaati. Ergamoonni jiru nabiyyoonni hedduu isaanii jiru garuu Baadhiisi kasoo kan danda'uun feen beektan kan du'aa kan tokko isaanii hin jiran. Dhageessi? nama guddaarraa somni hin bareedu dhiisi kaa'e. Dhiisi kaa'e akkas miti ishii wal bukeessuunis gaarii miti. Soba miti kun koo waan jiru maal jedha ila quraana keessatti maqaa deemuun illee gaarii miti. Quraana keessattis ortodoksota irrattis pheenxee irrattis wanti jedhu beekta karaa dhugaa tokko qofaadha innis karaa Yesuusii qofa akka ta'e hin beekne. Garuu kan jette kun soba ila bakka kanatti nuti waa lama isin heeyyamne laala. Deebii deebisuudhaaf akka macaafatti ragaa waliin nu deebisa. Yoo moo gaafii islaamummaa irra qabaattan tasgabbiidhaan gaafadhaa. Gaafachuullee gaafatamuullee lachuu isinii kenneerra. Waan feetan gaafadhaan noo ustaazonni keenya deebii isinii kennan isinii galee. Yoo moo isin gara keessaniin deebii wallaaltanii laa deebii hin beeku yeroo biraan isinii fideedha malee hin arrabsinaa arrabni safuudha. Akkuma namummaatittuu isin hin barbaachisu. Arrabni safuudha. Rabbi hin arrabfamu hin arrabsine barnuti. Foon uffachuu isaati nuuf jedhee biyya lafaa dhufeera. Dinqii gurguddaa akka hojjate. Taanee saaraa dhiisi kaammaa sobaa jirta barsobuu safuudha siin hin jenne amma siin jecha waa tokko ta'e hin beeku. Soba miti ishii isaan biyya lafarra yeroo ture sanatti maal gochaa ture? Ragaa fi diyaayyeemee siif jecha akkas ta'uusaa. Ishi ati quraana hin beektaa miti mee musliimaa? Quraana irraa gaafachuu beektaa? Quraanicha keessatti jira wanti inni hojjechaa ture biyya lafaa kanarratti quraana keessatti maal hojjechaa ture wanti inni hojjechaa ture sun maali? Akkas bareedduu ki hayyee ustaaz Abdii moo Abdul Fattaa? Ansi gaafadhee be. Isaan si deebisa kan nuti ilaalli ijoolleen dubartoota islaamaa yoo ustaazonni jiran nuti quraanatti hin tarru sii galee adaba keenya seera kenna. Barsiisaa teechistanii akka keessan nuti irratti hin iyyinu. Abdii ni jirtanii? Abbuma jammaree xumuruu qaba jedhee hin bare. Rakkoon qabu nuti tokkuma. Ay, kiristaanaan bareeda. Hayyeetti fufi Abdii. Maal ture gaaffiinsi? Abdul Fattaa deebisiif. Abdiin biizii jedhana fakkaata. Biizii jedhana fakkaata. Gaafiin kiyyaa isaanii biyya lafaarratti dhalateera ishiiti foon uffatee haa namayyuu haa ta'u wanti namummaa saniitiin hojjetaa ture maalfaa kan jedhudha. Dinqiin inni dalagaa ture moo? Tole hayyee tokkoffaa quraanni dinqii macaafni hin himne hima. مالي جنان إني نبي ربي كربي بني إسرائيل تأرجع عن تأيف بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي دران درسو رتي دينكي يسوع كريستوس دلقي أسو هندورة تكين الرأي قاله تكين الرأي دبته دانا مي دائما هندوبت توري غافا مريمين تكيسو راف ati sagaagalummaan deessee jennaani ergasii daa'imni dubbatee ani nabiyyi rabbiiti ani gabricha rabbiiti rabbiin kitaaba naa kennee jira jedhee yeroo jalqabaatiif maqaa haati silaa sagaagalummaadhaan baddu sababaa daa'imni kun dubbatuutiin maqaan isii qulqullaa'e. Akka seera Yahudaatitti namni tokko gaafa sagaagalee jedhe ni ajjeefama. Silaa ni ajjeefamti ture osoo daa'imni sun yeroo sana akkasitti dubbatu dhabaate. Namni sagaagalee seera Muuseetiin bula waan ta'eef namni sagaagalee maal ta'a ni ajjeefama. Akka hin ajjeefamneef daa'imni sun sababaa ta'ee ani gabricha rabbiiti ani ergamaa rabbiiti jennaan ergasii booda ajaa'ibsiifatan jechuudha. Hoole hayyee ergasii booda haga guddate hoo gara rabbiitti yaamaa ture. Amanuu isaan didanii jennaan dinqii gaafatanii mee nabiyyi rabbii ta'uu dinqii garaagaraa nutti argisiisi jedhaniin. Dinqii garaagaraa nama ija badee maqaa rabbiitiin hayyama rabbiitiin bi'idnihi hayyama rabbiitiin fayyisaa ture du'aallee kaasee jira hayyama rabbiitiin akkuma san ciqama kan akkanatti walitti tolchee ka'ee ergasii booda hayyama rabbiitiin ciqaan inni boca simbirree fakkaatu inni tolche sun rabbiin lubbuu itti deebisee simbirree bifa simbirree taatee ergasii booda bararuu eegalte. Dinqii fakkeenyaaf amma simbirroo inni ciqaa irraa bocuun inni dubbatuun waan macaafarra hin jirre. Rabbiin nabiyyi isaa waan ta'eef
wantoota kanneen hunda nutti hima. Akka inni dinqii kanneen hojjetaa ture. Kanneen hunda yeroo hojjetu immoo akka inni ergamaa rabbii ta'e akka ummanni sun amanuuf malee akka inni waaqa ta'e akka amanuuf miti. Yesuus illee dubbatee jira macaafa irratti illee Wangeela Yohaannis 1:42 irratti yaa abbaa akka ati yeroo hundumaa anaaf dhageessu ani beekeera. Wanti an akkana dubbadheef akka ati ana ergite haa amanan kana dubbadhee jedha. Kanaaf Rabbiin Quraana keessatti rasuulan ilaa banii Israa'iila jedha. Ergamaa taasisee gara banii Israa'iiliitti isa ergee jedha. Akkasi. Ishi anis Wangeela keessaa lafa tokko isiniin dubbisa asirratti. Duubatti nu deebisa garuu bilbilli qoqqo'aa ishee. Sumee akkam nagaa keetii? Obsi. Taayyaa xumuran bareedu. Anillee gaaffiin qaba sirraa. Taaptaap sheer godhame. Taaptaabii 500 galcha muraasa keessatti. Akkuma san koppii link illee godha. Akkana. Sumee gaaffiin qaba si gaafadhu hojiin qaba waan ta'eef nan deema okay? Oi obsi mee daqiiqaa muraasa obsi haa dhuftu mucayyoon. Haga mucayyoon dhuftuu fi waa'ee kanaatiin wal qabsiisee Wangeela irratti Yesuus Kiristoos dinqii inni dalagaa humna isaatiin akka hin taane dubbata. Yoo isin dhufte irratti hin dabalaafii fi haga saniifuu xiqqoo gudi tola haa fuudhu yerootti fayyadamna jechuudhaaf. Hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 22 irratti isin yaa warra Israa'el dubbii kana dhageeffadha. Waaqayyo harka Yesuus nama Naazreet kanaan hojii aangoo isaa dinqiidhaa fi milikkita garaagaraa kan isin beektan isin gidduutti hojjechuu isaatiin fudhatama isa godhee jedha. Amma iddoo kanatti waan meeqa asirraa fudhanna waan 3 ol asirraa fudhanna. Tokkoffaa isin yaa warra Israa'el dubbii kana dhageeffadhaa Waaqayyo harka Yesuus nama Naazreet jedha. Yeroo nuti Yesuus Kiristoosiin nuti nama jennu hin arrabsitan Yesuusiin nun jettan. Tokkoffaa irratti gaafa nuti yeroo Yesuusiin nama nuti jennu ni arrabsitan yeroo jettan tokkoffaa macaafatu arrabsee jechuu. Maaliif jennaan macaafatu Yesuus nama Naazreetiiti jedha. Waliigallee Yesuus nama Naazreet. Tole Waaqayyotu harka Yesuus nama Naazreet kanaan hojii aangoo isaa dinqiidhaa fi milikkita garaagaraa kan isin beektan isin gidduutti hojjechuu isaatiin fudhatama isa godhee jedha. Ka dinqii garaagaraa akka inni hojjetu isa godhe eenyu inni jedhaara? Waaqayyoo jedhaara. Ka fudhatama isa godhe illee Waaqayyoo jedhaara. Amma asirraa maal fudhannaa? Yesuus Kiristoos humna isaatiin akka uummata akka hin hojjetinii fi akka inni nama qofa ta'e dinqii garaagaraa ka harka isaa keessaan raawwataa ture Rabbiin ta'uu Waaqayyo tokkicha isa hin duune ta'uu asirraa fudhannaa jechuudha. Ammas gaafa seexana baasus humna isaatiin baasaan turre. Humna Waaqayyootiin dandeettii Rabbiitiin baasaa ture. Bi'idnihi akkuma nuti jennu san hayyama Rabbiitiin baasaa akkuma jennu. Wangeela Luqaas boqonnaa 11 lakkoofsa 20 irratti maal jedha? Ani garuu humna Waaqayyootiin hafuurota hamoota kanan baasu erga ta'ee mootummaan Waaqayyo isin irratti dhufee jira jedha. Yeroo seexana baasullee humna isaatiin baasaa hin turre. Humna isaatiin baasaa hin turre. Humna eenyuutiin? Humna Rabbiitiin hayyama Rabbiitiin baasaa ture. Dandeettii Rabbiitiin. Rabbiitu isa gargaara malee inni humna isaatiin wama takka gochuu hin danda'u. Wama takka maaliif jennaan inni ergamee dhufe kaa? Inni ergamee dhufe malee akkanaanii miti. Hattaan barsiifnummaan inni barsiisuyyuu ka isaatii miti. Ka Rabbii isa ergeeti. Dhugaa Rabbii eega aduun yeroo siin seente ho'aa fi ifti siin jirre Waaqayyo sadan keessaa tokko gaafa du'ellee sadan isaaniiyyuu bakka du'aniiru kiristaanonni Waaqayyo hin qabani. Ila abdii. Ani moo asuma fakkeenya sii kenna fakkeenya sii. Wanti akka malee na ajaa'ibe tokko maal siin fakkaate wallaahi. Waan yaada keetii qofan dubbatin. Eshi qoljeeta. Yeroo takka qoy kaa dubbattu sinillee. Ana abdii waan na ajaa'ibe keessatti uumama yoo uumadhaan wal qixxeessanii gadaantummaa isaanii natti mul'ate. Mikinaatu uumamaadha aduun uumadhaan gad deebi'anii wal qixxeessanii jechuudha. Erga waaqa jedhaniini waaqa akkamitti uumamaan wal qixxeessan. Aduu fi Yesuus Kiristoos bakka tokko waliin bu'u. Kanarratti hubadhaa. Isatu bar aduu fi jennaan. Aduu sana akka dhume Yesuus Kiristoos. Ilaa isinitti buufi abdii siifan deebisa dhiifama kanarratti.
Abdi siifan deebisanii. Ijoollee wajjin namicha haasaa jira dhaggeeffadhaa jal. Maayikii qabadhu obboleessanni gajjallaa jirtu. Qoy siin deebisa. Barsiisaa keeti barsiin boo. Barsiisaa keeti. Barsiisaan koo Yesuus Kiristoos duwwaadha. Barsiisaa biyya lafaa doon taane. Na dhaggeeffadhaa. Naxalaa uffateera. Naxalaa uffachuu dhiisee akkuma ati uffattu fakkeenya amantii isaa ibsa. Innis akkuma ati ajjabattee jirtu innis uffatee jira. Amantaa namaan tuqan. Amantaa keenya bakka hin bu'u amantaan kun. Na dhaggeeffadhu sittan hima. Yesuus Kiristoos maal jette gaaffiin kee abdii? Waaqa meeqatti amantee jirtatte miti? Waaqa meeqatti amantee jirtatte? Waaqni tamannee jirru waaqa tokkicha ilma waaqayyoo. Na dhaggeeffadhu suma kana si deebisa dursa waa'ee biiftuu fi waa'ee wanni waliin ilaallatu. Na dhaggeeffadhu haala tokkicha. Deebisimbo hangaaffiin koona si gaafadha atin deebisa rakkoo qabu. Qoy kana si deebisa waa'ee Yesuus Kiristoos si deebisa. Abdii Pilis dhiifama. Gizee tokko bichaa si deebisa. Waa'ee waaqa meeqatti amantee jette irratti. Anan itti amanee Yesuus Kiristoos duwwaatti. Na dhagaye. Innis waaqa meeqaa jette. Amma fakkeenyaaf ati ilma qabnaa jedhu fakkeenyaaf. Ilmi kee sun eenyutti waamama? Ilmi koo moo? Ilma Abdii jedhama. Ammoo anaan gargari malee. Ilma Abdii jedhama. Okay, ilmi kee ilma Abdii jedhama. Atoo fakkeenyaaf atamma fakkeenyaaf abbaa foonirraa dhalatte qabda. Ilmi kee kuni sirraa dhalate haa jedhamu. Yesuus Kiristoos fakkeenya garuu Kiristoos fakkeenya siif fudhachuuf dhiifama. Kiristoos ilma isaa kana gara biyya lafaatti ergate. Fakkeenyaaf. Isa ergame moo isa ergatetu Kiristoos? Amma kana dhagaye. Amma fakkeenyaaf Kiristoos si fakkeenya fudhachuu kootiif dhiifama dheeraa. Ati amma fakkeenyaaf ilma qabdaa jedhu. Ilmi kee sun sitti waamama. Miti? Ilmi kee sun sitti waamama. Fakkeenyaaf ati immoo jechuudha. Akka Kiristoos fudhatnee jechuudha yoo dubbanne ati abbaa foonirraa dhalatte garuu Yesuus Kiristoos garuu abbaa fooniin qabu. Beektami? Kanaafiyyuu waaqa abbaa ilmaa afuura qulqulluu sadan waaqayyo tokko kan jennu fakkeenyaaf ilmi kee sun sitti waamama abbaa isaa sunaa jennu afuurri immoo afuura nuti haal tokko baafannee deeffannu kana afuura qulqulluu Yesuus Kiristoos gizee lafarra ture bartoota isaatiif laate afuura qulqulluu namni duuka koo bu'u yoo jiraate maqaa abbaa ilmaa afuura qulqulluu sadan waaqayyo tokko jedhee haa cuubu jedhee barsiisaa ture. Siigalee kanarratti kanaafuu bifa aduu anamma ganaa si dubbisuu fi ganaa deddeemee dubbisuu fi dubbisa keessa galuurraa oo fudhatte kanumatu sii ta'a. Afaanumaan fudhadhu jechuu keetti akkanumaan ragaadhuma malee. Ragaan inni rakkoon qabu durii Yesuus Kiristoos gizee barsiisaa ture ragaa waraqata eenyu gadi buuseef. Fakkeenyummaa abbaa isaarraa fudhatee barsiisaa tureemi. Simboon ebar akka tamma jedhaartu kanatti aniyyuu waaqayyo ta'uu hin danda'a. Maaliif jennaan amma simboo ani waaqayyo ta'uu hin dandeessu ati. Ati haadhaaf abbaa kee irraa qaama saalaatiin dhalatte miti. Yesuus Kiristoos garuu kan waaqa isa godhee Yesuus Kiristoos kan waaqa isa godhee bifa fooniif dhiigaan hin dhalanne hafuura qulqulluun dhalate. Kanaafiyyuu waaqadhan. Mana inni qaama saalaatiin dhalate yoo waaqan taane Yesuus illee qaama saalaatiin dhalate waaqa ta'uu hin danda'u kan illee maama qaama saalaa Mariyaamii keessaa dhalate. Yaa ta'u malee bifa walqunnamtii saalaa aniifatti ittiin dhalanne hin dhalanne Yesuus Kiristoos kan waaqa isa jechisiise kanadha. Wadhu. Akka nabii fakkeenyaaf nabii Muhammad haadhaaf abbaa qabamuu qabu. Waaqan taatu naan jette. Nabii Muhammad haadhaaf abbaa qabamuu hin qabu. Yeroo takka sokkeetti buqqisaa dubbadhu la yeroo waa dubbatte anis akkan dubbadhuuf carraa naa kennaa dubbadhu. Ani akka tamma jettu kana naa deebisi nabii Muhammad haadhaaf abbaa qabamuu hin qabu. Simboone isa san isa amma dubbatte shaffanuuf jettee waan biraa irraan fidin yeroo takka. Naa deebisi ka dursa naa deebisi nabii Muhammad haadhaaf abbaa qabamuu hin qabu. Itti deebina gaaffiin gaafatta qoy amma dubbatte shaffaniini hin dubbannaa sanarratti dursa irratti waan jettee aniyyuu waaqayyo ta'uu hin danda'a akka tamma jette sababii isaa ta'uu dandeessu ati yaada sitti meera dhiifama Kiristoos si fudhachuu fi ati nama fooniitii jedheera.
Siif akka galuuf Yeroo takka jechanii akka ilma Carraa naa keetii kenni waan adaraati. Mijayyoo tasgabbaa iddoo taa'ee takka. Tasgabbaa. Carraa naa kennaa dubbadhu shi. Eeyyuu anaafis carraa kennaa yeroo ofii keetti dubbatte akka carraa dubbadhuuf anaafis carraa naa kennu shi. garuu deebii kana akka naa deebistu bari Nabii Muhammad haadhaaf abbaa Esi qaba. deebi'aa tasgabbaa obboleettii kiyyaandee Yesuus afaanii lalatisti fakkaate. Okay, nan tasgabbaa rakkoon jiru. Eewwa na dhaggeeffadhuuti achi booda immoo gaaffii barbaaddu islaamummaarraan gaaffii qaba jedhiiti akkasitti bifa gaaffiitiin na gaafattaa sii deebisa rakkoon hin jiru. Dursa irratti akka tamma jettetti ragaa si gaafannaan ragaa malee akkanumaan fudhadhu gaafa Yesuus Kiristoos jiru sana namni ragaa wahii caafee harkatti namaa kennaa ture hin jiru jette ayyee sirriidha akkas taanaani ani amma waaqayyoodhaas yoon siin jedhe ani abdii waaqayyoodha yoon jedhe na'uudhu billah rabbiin jecha kanarra naa tiksu ragaa naaf fidi yoon ati naan jedhin ati ragaan barbaaddu taanaan ani waaqa ta'a jechuu guyyaa adii waaqa ta'uu danda'a sababiin isaa ragaan barbaachisu taanaan wanni dubbannu ragaan barbaachisu taanaan ani amma waaqa ta'uu danda'a jechuudha dabalataan ammoo waa'ee ati yeroo takka cufadhu yeroo takka irratti qabina ka waaqa ta'uu dandeessu iddoo kanatti. Ishi cufadhu ka yeroo takka in dubbatta. Eewa dabalataan ammoo namni qaama saalaatiin dhalate waaqayyo ta'uu hin danda'u erga jettee Yesuus Kiristoos illee qaama saalaatiin dhalate waaqa ta'uu hin danda'u aganuma gaaffii yoo qabaatte ta'uu dandeessa garuu waa'ee kanaa irratti Yesuus Kiristoos illee qaama saalaatiin dhalate inni illee waaqa ta'uu hin danda'u jechuudha. Asirratti kan sii galu obboleessa dhaga'i. Yesuus Kiristoos qaama saalaatiin haa dhalatu malee Maariyaam durbarraa dhalate moo hin dhalanne? Anis wallahi harmee kiyya durbarraa dhaladhe. Wallahi durba harmeen kiyya gaafa na deessu namni tokko sana dura nama tokko illee deesse. Abbaan kee bira ciisee qaama waa bira keessa nan galchiin qaama wal quunnamtiin dhaladhe. Yesuus Kiristoos garuu waaqa waan ta'eef. Gochuu dhiisnee nu gaggeessitanii ijoo. Na dhaga'i waaqa waan ta'eef waaqummaa isaa ibsuudhaaf gara Maariyaam durbeetti irraan dhalate. Dhumneef gaafanneen buunu maaliif waa'ee wal quunnamtii saalaas keessa fiddanii waa'ee Qoy addaa bahuu fi ani haati kooyyuu maalidha simboonii mee obsaamee hundumti keessaniyyuu maal wal jala dubbattu nuti sa'aatii tokko as keessa teenyeeyyuu jirra akkasumas immoo wal jala. Bakka na gaggeessaa haqaatuun sin taladhe ijoo please. Ofuma keessanii wal dadhabdan ijoollee mee ofuma keessanii wal kabaja carraa walii kennaa mala naaf abdii namoota kenna takka. Wal kabajii Okay, Abdi nana saa tokkicha carraa na dhaadhu barqabu. mee seenaan sun asana obsine takkoota. Qaata. Takka seenaan ati anfasta seena dubbat. Seena kana fasime. Tole ani waan inni itti amanin isiniif ibsaa waan inni itti amanin irraa immoo yaada qabda waan an jedhu irratti haasa'uu dandeessu. Ish. Wanta itti amante dogoggora wallaalummaa keessanii jechaa turte Samiraan dura Sumayyaan dura jechuudha. Kanaaf waan ani itti amane sana maaliif akka namanee fi eessaa kaasee akka namanee isiniif ni ibsaa. Sabooddee dogoggoricha naaf ibsite amantaan kee kun dogoggora kana dogoggora amante naan akka jettuun barbaadaan. Dhageessa waan sin jette. Si wajjin haasa'u. Finaafsi waluma keessa jirratti fufi rakkoo miti. Tokkuma. Okay, galatoome. Gabaabumatti ani waaqa abbaa ilma afura qulqulluu sadan tokkummaa waaqaatti namana. Gaafa naaf ibsitu immoo waan ortodoksii keessatti beekte waan ortodoksii keessatti beektee dhufte yookiin waan ortodoksii wal qabatu naaf hin deebisiin sababi isaa ortodoksii miti waan ta'eef hin beeku waan ortodoksii ani beekteedha okay kan akka hubattuun barbaada macaafa qulqulluu fi akkaataa itti macaafa qulqulluu sana hubadhe qofan siif ibsa waa'ee amantaa kamiyyuu miti jechuudha amantaa ta'e dhaabbatadha musliimnis dhaabbatadha kiristaanis dhaabbatu hundumtuu beenxees dhaabbata lafarratti dhaabbate malee amantaa kamiyyuu maqaadha hin jiru. Kanaaf amantaa tokkotti qabdee kutaa amantaa tokko keessatti naan deebisin jechuu barbaadeen intarnaashinaali macaafa qulqulluu deebisi yookiin immoo isaatti amantu dubbadhu isatti nama deebisi barbaadeen. Okay. Ani gaa Yesuus Kiristoosii waaqa dhattee amantaa naam isa dhufi ani gaafan waaqayyoodhaan kadhadhu maqaa ilma keessa jaallatamaatiin naaf dhagahee dheetan kadhadha. Sigalee sababbiin immoo maaliif kallacha abbaa sana hin kadhattu maaliif maqaa ilma keessa jaallatamaatiin jettee kadhattaa isa jedhuufi maqaa ilma keessa jaallatamaatiin na dhagaye kanan jedhuufi duruma achi dhufa akkana jedhamee kadhatama ture utuu hin taane erga Yesuus Kiristoos yaada abbaa isaatii fiixaan ba'ee as karaa ilma isaatii sanaatiin biyya lafaatti waaqayyo waan araarameef sababii kanaatiif jecha karaa isaatiin immoo ilma isaa sana hojiin hojjete du'aa ka'uusaa garbummaa cubbuu hunduma isaayyuu fudhachuusaa gaggabaabsaa deemi adaraa kee seenaa gaggabaabsaa deemi namoota baay'ee carraa eeggatu jira waan ta'eef gaggabaabsaa deemi. Ati maaliif yoo callistan Sumayyaa haasa'a? Naaf abdii wal keessa irraa immoo cinaa sa'i.
Rakkoon qabu nanaa saayinii faana iyyuu garuu na dhaggeeffachuu sirra jira. Calalattee booda waan feete nagaa. Jechuun namoota baay'ee carraa eeggatu jira obboloonni kee obbolootuma kee carraa eeggatu jiranii gaggabaabsaa deemee. Seenaan sekendii lama seentennaan dubbachaa turtii yeroo dhumettiin jettuu haa dubbattu dhaggeeffadha. Ammi amantii keessan tuqaan jiru amantii kun siniif ibsaadha waan namani lakki dogoggora abboleetti koo kana namani naan jedhiifin sittaa saaraa bar waan biraa miti. Malee asi amansiisuuf miti bar. Gaggabaabsaa deemi kaayyee akkadatti yeroo hunda jechuun namoota hedduu carraa eeggatu jira. Garuu dogoggoraan jira taanaan dogoggora kooraan adeemsiifee sittaa saa jira. Bareeddu kiyya gabaabsitu akkana jedhii daqiiqaa takka keessatti ibsuu yaali malee sheshii waldaa waan daqiiqaa tokkotti hin ibsamne immoo hin ibsamu kana ni haasaadha wanta dogoggora akkana jedhee dubbisi kaa ergasanuu sin guddisa macaafni kun akkana jedha bakka kanatti dogongora dubbachaa turtan jedhi akkasitti dubbisi sii dhaggeeffadha. Asi dogoggora keessa sirreessu mee dhumne situ dura naata asirreessu dhimmeedha si jala yeroon taa'u amantaa dogoggoraa duukaa dubbataa jirta miti erga akkas ta'e dogoggoricha sana malitti dogoggora moo sadeetti dogoggora akkas ta'e seena dhaggeeffadhu si galee caaka sigjeeta akka dubartiin beentee wacuu amaluma keessanii waan ta'e jechuudha. Macaafa akkatti baati irrattamsii zoorsa akkana kinoo bakka akkana dogongora dubbatte akkana jedha macaafni dhiiraa gaafa nu agarsiisi dubbadhu. Dogoggora keessa sirreessu nu fechaa jira nam. Arrabsiinka. Yaada namaa bitaa fudhatu taanaan nama akkasuma aliif bantanii amantaa nama tuttuqanii nama naarsinaa dannaa walumaa galatti an amantaa koo gabaabumatti si gabaabsuudhaaf jechuudha gaa Yesuus Kiristoosiin kana namanu akkuma inni yaa abbaa jaalala kee yoo ta'e xoofoo kana narra dabasi yaa abbaa yoo akkas ta'e akkas godhi akkuma inni jechaa ture sana eeyyee abbaa ta'uu waaqayyoo Yesuusiif nan amanaa jechuudha. Yesuus Kiristoos immoo waaqa godhee sagadee manaamni godheen akkas ta'ee manaamni isa jedhutu hin taane qaama abbaa keessaa isa tokko waanta ta'eef ananii hamanaa jechuudha. Isa immoo kana namanu Yesuus Kiristoos bakka waaqaa buuseetu hin taane inni abbaadhaaf furtuu anaa fi abbaa gidduutti riqicha anaaf abbaa gidduutti ijaaramedha waanta ta'eef karaa sanarra waan deemuuf riqicha sana maalirra akkan deemaa jiru beekee maqaa isaa dhaha malee hiika biraa qabaatee miti. Gara abbaatti kanan ittiin dhaqu Yesuusidha jechuudha. Hafuurri qulqulluun sadaffaan immoo Yesuus Kiristoos gaafa lafarratti ergame nu gaggeessaa ture akkuma ergamoota kamii ergameera akkuma Daawit fa'aa. Akkuma Salamoon fa'aa akkuma warra kaleessa ergamanii ergamee ture lafa kanarra. Warri ergaman suni sababii foon cubbuu nama kanaa hundumaa baachuu dandeenyu sababii yaada waaqayyoo godhanii raawwatanii hin darbiinidhaa fi lafa kana gubbaarratti akka Yesuus hin taane malee isaan ergamootuma ta'anii dhufan. Waan isaan dubbachaa deeme haasaa afaanii dhaga'uun feenu abdii maaliif faana dubbadhu. Haasaa afaanii dhumarratti siin kennaati iskee waan haasa'aa jiru. Xiqsii faana yoo namni waa antinaa jedhe uummanni. Uummanni keenyas obsaa jedha aga yoomitti aga obsamu hin beeku namni akkanumaan nama jajuu dhiisan illee jawaadiraa keessatti. Abdii gaaffii qaba gaaffii qofa sin gaafa. Ijoollee ishee yaadu waaqan. Xumureen Sumayyaa. Bar shariyaan dirqama afur heeyyamulleen ijoolleen afur taatanii abdii jechaa jirtanii dura takkaa xumuru tartiibaan isinitti dhufa. Seenarraa geeffadhaa yaame seena. Seenarraa geeffadhaa Koi mami tiati kan lammaffaa taataa koi of seeraa xumuru. Seenaan geeffatteetti hafuura qulqulluun immoo kan gara waaqaatti ol ba'utti lafarratti ittiin jajjabaadhu kanan ittiin jireenya koosa lafarraa keessatti waaqayyoon akka yaadu lubbuun koo akka waaqayyoon yaadu lafarratti haalota hundumaa moo'ee gara waaqaatti immoo galma waaqarraa sanaaf qophaa'e mana galgalaa sanaaf qophaa'e akka yaaduuf kan naaf kennamedha. Kanaafuu isaan sadanuu isaaniiyyuu kan waaqayyoo naaf jaallatee naa kenne anillee kanan jaalladhe itti bulaa jirudha. Gara waaqayyootti immoo gaafa si deebi'u waaqayyoo waaqadha kaleessa sarara siifis waaqadha naafis waaqadha eenyumaaf waaqadha garuu maal taate bare ragaa kaayitoo obboleessa keenya faana haasa'e maal taate